Aniif akkamiin ta'u guunu dhaan fa'a. Paamparsii bitata. Haa. Paamparsii fayyadamta. Ah. Ni gayaaf kaa ganama isa dhiiguma uwwisuudha bara. Dhiiguma uwwisuu wayyaa dhaya aboo ganama tattaayuu irraa. Jenneetiti dhiiroo qaallittiin tunoo aduu sa'a jahaatiin. Keessumaan na bira jira jimaan laalee dhufaa fi jeetiin biraa gabbe maana yayyaamaa oolte narra. Awoo isii tana fuudheetiin asii. Eeggadhu jirma isii feesiseen jira. Guyyaan tokko tokko gisee keessummaan jirtu. Wayi wayi nadhoo. Yooma isiin irraa feesisu. Ijoollee ambaa tana irratti waan isiin irraa feesisu dhaqeetiin fedhukkatti dhiitee isii garsiisaa. Darsa ta'a. Buuca kanaa mataa isii kaayaa wuyi. Faatti faatti faatti. Eda manan bulle. Afi gaamma waan takka taniin godhuu jira. Maloo malanaa dhahi dukkanaan karaa deemanaa naasahi yoo sareen natti ceetees narraa dhahi. Ayli qabeessa ta'uu wayyaadha bara. Ayli qabeessa. Saboo afata kana re'eetti jira moo na jala? Maalumaaf guura fixa ganamuu baalaan mureen as kaa'u. Ah! Mee akkanattiif jala mureetiin xiqqisoo gad taa'ee. Ah ah. Ii. Ah. Kanumatti hirkadhame ganama. Hai. Mee jarri isiin na barbaadduuf isiinuu as hin jirani. Waay. Keessummaa mana nu bule gaffii koottu hin jeeni. Waay. Deemoo qaallittiin tunnaan qabde barana moo yookaan naa deema yookaan isii deema. Akkasitti irra wayyaa bara. Hanguma edda namni narra buletti qaanii dhiifte. Ayyaa jaarsana. Waan akkasii sanaa soyti. Okokokokokoko tun tiyyaa miti kun kitaaba kiyyaa miti an. An waan akkanaan beeku aanaa dhuftu. Kun godolo muummeen naa isii qooyse. Isin naa bira isin geessa. Biraan isin geessa. Yeroo jiranni nuyi. Kun jaarsa maalii miti dhamaan hubee. Kun halkanii guyyaa adda hin beekne silaa biraa deemuu qabaa kan. Maa ijoolleetti ija murtasa? Eessuma. Hoo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Taataa. Akkam? Fayya. Fayyumaan ijoollee. Fayya. Nagaan bultee? Ee. Fayyuma. Fayya. Ganama. Ganama mana nuti taa'e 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 Taa kottaa. Taa'e lakkoo. Taa'e nuti Kottaa taa. lafa tanaan babbareedaa nuti achi aanee footoo baafna. Footoo kaatanii? Anis na kaaftan. Achi Ee kaa isin moggaa dhaabbadheetin. Kaa isin hojjanin. Ee. Ganamaan kaatamoo ganama? Ee suufiin hin kaabaran. Ee. Yoo naan bare. Ee ganama nama dardara bara Ijoolleen ba. ammaa afaan bazaa shan jafaa malee Bar isin dhiisa kaa halkan magaalaa toofaa bultanii bar. Waan akkana godhan tanaa isin baxraanse. Kanaa akka nu bulchu. Ee tana bultaniiti. Ganama isaa shan fadhaftan an halkan. Zaala manee eeguun garree. Bargaa isin osoo bira bullee malee isaa Ijoollee kan akka kaanu. nyaaratti guurtarra. Eh? Ijoolleen nyaata. Haya deemaa isin mee footoo kaa. Xiqqishoo caayaa kanaan dhibaayee dhufaa oolu. Dhufne. Deemaa mee. Waan ta'e tun waan taane hoo. Maaltu si hanqata dubbeeti? Aan amma dubbuma ta'e tanaaf abaariin jiru. Jarrinis gowwaa warra magaalaan taane amma dura falee warra magaalaa ifin jaani. Gowwummaan isaanii amma keessummaa dhufanii buluu santu gowwummaa ta'e kaa. Namni namarraa deema guyyuu namarra taa'ala. Bar nurra hin teenye dachirra bulani. Duba namni guyyaa takka gisee dhufe nama laaleetuma deebi'e malee cal jeen mana namaa taa'ala. Warra namarraa Mana galuun tattaa'anii kalee dhufanii duba bulanii har'a numa deemani. Haa har'aan tan akka deeman narraa godhan hin dhaqqabu kan hin danda'u. Wa'eenuma qiyaamaadha maal balleessan amma isaan? Ani hin beeku gaa bakka. Bika irra si duraa udaan ammoo. Hin Qoonqoo si falu duraa ammoo. fixan moo maal balleessame Ani ijoollee? falu narraa yaani. Hin dhaqqabu an keessummaa Tun ta'eef akkas jinniis hin taatu beeku. muka maasaa godhiiti firaara hima kiyyoo hundarraa murii kophaa achi na baasa kaan. Akkasi beektaa mi? Muramteemi. Duru muramtee? Siin na mure eegumaan si fuudhee murame ani. Ani amma hin beeku si ilaal narraa oftu narraa oftu. Hin deemtu kam Har'aan ijoolleen tun. tana asinatti Ni galanii kam as bulani. Haya gaasaa galanii naaf isaanii. Uumamaa hin dhageenye jarri. Haa dhageenii maal na godhan? Aanarraa deemanii mana qabu. Usii jiraatan maal? Na gubee oqolu. Dhiiroo maaltu hanqatee bisii tanaa usii akkasii jenne jaartiin maal dhabdeedha? Abuleedha akkana yaa'ii godhan rakkoodhaan. Hii amma maaliin dhabeette meet? Ani hin dhaqqabu gaa keessummaan gala qabdi keessummaa gala hin qabne fiddee nutti. Halkanuma tokko obuluun qabani. Hin qabanee halkan guyyaa Obboli. oolanii deemuu qabanii. Guyyaa malee halkanumaa hoo. Maal godhan halkan? Halkan kayrii baate. Ilmuma tiyyaa magan gaagizumaan dhale rakkoo yoo fiduu baatte ijoollummaan. Ani hin dhaqqabu akkana mala akkanaa kan Warra hin keessa ni godhe. guddatti moo warra kiyya guddatti duba ijoolleen hogguu dhale. Ta ijoollee ammaan tana ijoollee dhiisiitumaan keessummaan ta'e irra narraa deemuu baannaan hin dhaqqaban akkana mala akkanaa kanaas hin fadhu. Aboo dhagaye namni namaani nama tahaa jaan. Mee dhagaye wayin si himaati. Namni firaa rahima isaarraa muramnaan bar rabbiilleen namnilleen aboo dachii rabbiillee si abaara bar maleekaallee nama abaara. Abaaru Hin kanaaf hin taatu. dhaqqaba. Dhagaye namni gizee guyyaa tokko dhufe hanga keessummaan deemtu osoo aarallee qabaatanii obsaniituma dabarsan malee maaliif keessummaan sun dhufte maaliif akkana tattaate maaliif akkas tattaate nin ati maal dhabde meeda? Waan hin dhabe anumaa beeka. Awwulii manuma kanatti hin golu waan ati kana godhatuuf niin beeka. Meenuma laalla gaanarraa har'aan tana ofu baannaan. Isaan anumaaf isaanumaa wajjin hin deemanis. Atiis numa deemta. Eeniin Takkii anaa sirraa deemu. Feetu ati Amma na deemi. hiiki feetu. Ana amma na hiiki hin jeefe. Siniiku awwarruma keenya wajjin rahimuma keenya kana wajjin warra isaaniif deema. Ni bubbulteef ilaaltame atis. Quufa dadhabde. Abba. Akkana wal xuuxuudha malee wayii wajji jiruudha. Wayi numa rakkoo. Maluma isaa kanaa dadhabe. Anuu ta'e hin dadhabne ati tiyya dadhabda. Ani hin beeku gaa maluma kee kana. Laaggaan buuca kana afaan sin kaayin amma booda. Ani amma dhaqqabuun deemu. Buuca kana afaan sin kaayin. Narraa Us us. Hin deemte us. Us amma ijoollee deemte. Nagartaa dhaabbadha. Ijoollummaan tun kutee haayaaf yoodhan haayii. Haayii. Makayiiti. Mana galtee waa kukkutattee deemta. Yaa'ii qoftiin faayidaa nu qabdu. Guyyuu yaa'ii godhaan oolu namni nu jojje aalee ollaan nu jojje. Hii? Kayoo yoo kutattee deemta mana galtee hanga ijoolleen koota faatee dhuftu. Wahii kutatta. Yaa beelan qaban. Lakki. Ufeeti. Faayidaa sunuun irraa hin dalayne midhaan dhiyootan akkanatti quufaan qabaa dhiisanii. Silaa isin galtuuf. Yoomuma sii galti isaati. Amma waa kutadhuu jettee ani kutadhuu quufaan qaban jee tun naa galuu dhabuudha amma. Ati gaafuma sii galtuu wallaalee akkam. Annaa galte atuu mana jirtaa sokkituun biraa ala naan hafne dhiisi. Dhiisi naan dhabdani. Haay! Amma kee haawayii kutattee. Dhiisi quufaa qaban akkatti dindin dindin. Amma kee dindin. Dhiisi quufaa qaban. Beelti tun beelti natti hin jirtu dhiisi. Ijoolleen tunis amma yoo dhuftee caalu dhabde rakkoo biraati beeyte. Dhiisi mana kanan dhaynu manni guyyaa maal nu godhaame. Namni bada ka gabbee dalagatuun beeynee namaan ja'a. Kun masluufni. Namaaf jiraattaati. Namaaf jiraatta dubbii namaatiif jiraatta. Akkas taatu siifis hin jiraadhu haatis nama keessaa tokko dhiisa kaa'ifiif jiraannaan nan ooyiruun ta'a. Maaliif manaa godha isaa tana? Sa'aa ja'a. Jaarsi namaa yoo Wanuma qiyaama yaa rabbii kiyya. Maqiyaama fitina akkatti immoo. Guyyaan mana dhayinaa. Abbaan kiyyaa ibiddaan na guba. Akkasiiti ati makiiniin jee. Ijoollee tana wajjin anis ka'ee tartakka footoo ka'ee dhufa. Footoo ka'u. Footoodha ati footoo nama guddaadha maal itti gootu? Nama guddaadha amma ganaa jaarsoomte ganaa footoon maal jettati? Maal malee? Footoon maal jetta ganaa ijoolleen dardaraa kaatu isaan haa kaani ati maal? Jaarsiree silaa bar waa kutachuu tana fan dandeenye mana galee malee footoo wayii dadhaba. Footoo mee akkatti kaan ammaan tana sittiin himaan dhagaye ijoolleen akkitti kaan. Ijoolleen dardaraami. Dubree hedduu galgalatti waan akkana lallaaqan sanirraa barbaada. Anillee na barbaaddu kaa Ati duba maal si barbaadan? An siin jiru. Osoon an siin jiru ta biraa ala Anna barbaadda. gubdee siin fedhu lakki. Hayi. Osoon an siin jiru ta biraa ala barbaadu feete. Sittuu fadhii tiyya guutuu dadhabdee taalaa ta biraa ala barbaadda. Nyaattee dhugutti hin jirtu. Nyaadhee dhuguu qabdiin maal faayidaa naa qabdi? Maal naa Kunoo gooti? huccuun qabdu fedhii tee. Kunoo kofoon qabdu kopheen qabdu. Quntaallee ni bitatta. Hayi fedhii kanaa olii maal? Ana kana hin danda'u gaa amala akkanaa. Ee ni bitattee. Wey wey wey. Dhala kiyya guutuu dadhabde. Takka ruuza siif hin bite paastaa makroonii zeeta mana keessa waa dhibbaa fi meeqa qabda? An amala kee kana dadhabeetiin jiraa akkana Anuu taanaan. si dadhabe. Yaay anuu. Anuu si dadhabe. Akkam akkam goggorachu jirta sarara. Ammarxoon tiyyatu na duraa baddii kayeetiin si biraa deemu. Si biraa hin deemu. Akkam akkam si goggora jira sarara. Taphachuutti hin jira. Taphachuutti hin jira. Tapha bargaafa ijoollee fixatte. An ijoollee ammallee ijoolleedha. Ilmaan kee haa taphatanii. Ijoollee ilmaan dhaluu diddeenya. Ta dhaltuun fidaa kee mana. Yoo dhaluu barbaadde kee amma nuun deemtu. Kara manaa. Nu kofalaa bari numaa na koflaa. Na kofaltee numaati. Suma qofaa dhalaa deem mana dhala qaadin dhadhu maaliif si biraa godhaa. Deem mana dhalii kootta. Na kofli jirtaa sammaati sila. Namni dhalaa si haa dhalchiisa maaliif si jalaa godha garaa qabda? Aa na qofa na kofli jirta amma silaati. Amma dhallaan akka mawwaa takka garaa hin qabu siin ta garaa qabdu deem dhala qofa. Garaa jaarsuma kanarraa akkamiin taa'amee na gubee. Dhalatte amma dhallaa ka'i. Na gubee. Amma dhallaa. Ani guyyaa kaaddan beeyne kun. Amma dhallaa. Hii? Amma dhallaa. Maal? Wajji dhalani? Wajji dhalani? Ana maluma kee kanaan naa galu. Hin fadhaan jaarsi wajjin dhala. Ati dhali qofa gali ati dhali deeme. Ati dhali. Amaluma jaarsa kanaatiin dadhabee taatu. Dhali. Halkanii guyyaa jimaarraan kahu ni qamaana gubee. Ani Ee sa'umaati jimmarraa haatuun dabeewu. Mirqaaneetiin dhalu deema sanii. Mirqaanee dhalla galgala mirqaanee dhalla. Guyyaa mirqaanee nuun jiru. Mirqaanni maaliif hin jiru? Ati amma akkas godhe kan sin jee godhe laal. Gaa'illee natti hin godhin. Ijoollee akka chaayinaa ta mataa gurguddallee hin dhalin yogguu dhaltus. Taa akkamiin Hin dhalin. Ka islaamaa dhali. Ii mataa qaqallatu dhali ijoollee. Ka mataa qaqallatu yoo hin dhale duba tisii na dide akkamittiin dhala? Siin dhalchiisaa. Namni nu koflaan akkanatti si biran ta'a. Si biran taa'u. Ati hoo qaanfattu si biran ta'a. Qaanfattu si biran ta'a akkatti hin fedhu. Hayya. Siin na dide. Amma kan egaa ni galla. Ijoolleen laal ijoolleen eessuma naan jettutu yoo si dhageessi laal. Hamtu usu waan akkanaa naaf hin qaaniidha. Jaarsuma kanarraa akkamiin taasana gubee an sa'a 24 halkanii guyyaa kaaddan beeyna kun. Eessumaa hin jaarsa jee kanaa hojii jira addaan. Jaarsa jette deem laalladhu ijoollee xixiqqoo. Ana isaayin jaarsa jee si hojii jira addaan Deem silaa si hojii barbaadadhu. jiraachuu baaddeerra naa Deem barbaadadhu ganda keessaaf dadhu. Aa gaana mana hin beekuu na eekin yoo feetes. Ispoortiin godha. Ispoortiin godha jee laal akka jechuu. Hin qaanfatu. Ispoortiin godhu jira. Ispoortii kana godhani ati kanaa jaarsoomte ispoortii firraa dhiisimee daa'imni ilmaan kee faana baratani. Dhiis ispoortiin taati na qaraa heessu deemtu naan raamtuu mana gallee. Fedhan tana. Kanaaf fedhan taa mana gallee ni qaraanii itti tana haamtu. Dhaluu beekuu na eekii feetu sammaan sirraa deemaan hin fadu. Akka warra guyyaa dhiyoo tanaa sanitti ruuza nyaadhuu dhali. Intaala ruuzaa tokko fixiitu dhali ilmoo. Eeka eeka maal qaba akkasit dhali. Eessumaan kana jaarsa. An maaltu daandii? Kana godoo halkanii guyyaa addan beeyi. Warri keenya baddaa milakkii gammoojjii baddoo naan hin jinis junjaa. Laallaa ijoolleen dhufteeti. Namni nu jajaa yaa'ii teenyaa. Hay dachaatanii. Eessumoo? Yoo. Nagaa dhuftan gaana kottaa. Kottaa kottaa gamana tattaala. Asumaan teenya kun si cinaa qulfanna tokko. Dhuftanii Ee dhufne. haatanii jireenya baadiyyaa kun akkam ilaaltanii. Bareedaadhaan eeruun akkatti bareeddu nagartu. Uyiruun akkam imma. Eeruun akkatti bareeddu nagartu. Footoo kakaanee kakaaneeti. Ammaan tana dhufne kun. Abbaa atis asumaan taa'i haa. Asin teessaati. Asiin taa'oo isumo. Taa'i saadiqee taa'i taa'i. Taa'i saadiq taa'i haa obboleettii tiyyaa si dhale. Waa rakkoo qabdu taa'i eessumaan isinii taa bara. Eh? Taa'i haa taa'u jirra taa'i ati taa'i. Taa'i taa'i saadiqee asumatti qilfadhu haa. Haa ciqilfattu ee jee ee jee. Taa'i tolfadhu. Haa yaa ciqilfadha. Ciqilfadha afarrallee na kaaftanii rakkoon qaba. Uumaa uumaa. Hayyi akkami duuba. Eeruun bareeddu. Yaa footoo lafa akkami. Bareeddu bareeddu. Bareeddu haatanii footoo. Jireenyi baadiyyaa kun akkam isinii ta'e. Ta'eef faaya ta'eef ijoollee dhiisi. Ta'eef isin duuba akkami amma irra ni yaatan moo ni bultan. Ni bulla lakki hara. Ni bulla irra yaano. Ee haarra silaa guyyaa tokko dhufanii guyyuma tokko mana namaati kami yaa'uun Har'a taatii miti. bulleetiti. Ee. Borullee yoo rabbi jee bulleef taayyaan. Eh? Ummaan tiyya guyyaa sadi kana raftii godhaattee ni argite. Achi gatee. Ee obboleettii tiyya. Ee obboleettii tiyya tana wal jaalannaa bara. Ee guyyaa sadi kana bulaatteeti. Wal jaalannaa. Boruuf iftaan buluun oolu inshallah. Ee naanni bultan eessa manni mana keessan mamaa rakkoo qaba ayya. Kunoo haboon teessanis ni jirti. Waan isin barbaaddan hundaa'u buna ni dhoydanii mi guyyaa ganama beetama. Jimaan ooyiruu jira. Jimaan ooyiruu jira. Anaa isinii fida. Waan jimaa rakkoon godhina. Waan bunaa fi kaan isiinuu ni jira ta'e haali dhaabdaa bakka. Ni dhaabda. Isin nama gaarii bar. Gizma takka takka faadha. Xiqqishoo wanni jetti malee. Sana maluma namaati dhiisii waan qabu. Lola faan qabdu beekamtuu biraan qabdu. Sani finnaasayin gaafa ummatti hojii haasofna. Maal jettan? Haasoo jira haasoo jira. Taphachuu jira. Taphadhaa taphadhaa. Taphachuu jira. Ooyiruu asiinis ta muuzaa tana fa'aa maa gaseentanii ilaalina. Laallee bar guutuu keessa yaanee dhufne. Guutuu keessa yaanee. Bunaa ta jirtu jira shankoorii ta jiru jira waa hunda isiniin garsiisachee oofee. Ayyee. Keessa Inshallah. keessa isin oofeetiin isin garsiisa. Allahumma. Eesuma taale. Kam jirtan? Akkasii wanni jaa taphadhaa gaa. Taphachuu jira taphachuu jira. Wanni isaanii si kan naa kaa'ime achi aana. Isiidhaan ichi oofeetiin xiqqisha wanni garsiisee deebi'a. Umaa umaa asuma teenya isin een. Asuma tattaasi. Ayyee ayyee. Asuma jira. Wanni garsiisa xiqqoo bakka jabbilee takkaa fi kanaa qoonqorraa fuutu naan lafa guure. Taate rakkoo. Saniin garsiisee as deebi'a. Ayyee. Qayyaatti imma akkasii ijoolleen haa tatteessu. Bunaa sirra keessa yeroon galteetitti bunaa sirra keessee fi keessummaan irraa keessummeessita. Akkas godhi. Tattaa abbaa isin. Ayyee ayyee. Tattaa hin sodaatina. Keessummatiin haa taa'a. Ayyee ayyee. Ta'a. Ati haqa kan jaartiitu kan guutuu dandeenye keessummummaa guutta. Haqa jaartii guutu guutu ati akkasiin hin jenne namni kun keessummaa amma. Keessummaa ta'an keessummaan galan qabdu. Keessummaan. Ganamaan tanaaf guddisii gammachuun qabu. Osuma as teenyutu bara kana qeensa keessee akkanatti akkana jejjettee hin eerre. Waan gala qabdii nuti si gaammantu. Siin ajjeesa ijoollee ilmaan obboleettii tiyyaa tana dhabuurra si dhabuutii tura naa caala. Isa akkam godhattisa? Us. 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 Waan agartuu laal kaamee laal. Ooyiruun guddoon tun akkana guututti tasaati jeera. Tasaati kun hundi tasaati. Tasaati tun. Khayru waa khayraati yoo ta'u. Ahoon beena gaarraan tana yaa rabbi nu gargaareeti. Nurra yaa'ee godhuun feenu. Ayi. Maali eessummaa narraan tana maali? Wali kaanii. Siin ajjeesa an dhaga. Siin ajjeesa dhaga. Jool amma jool. Jool. Uke. Nan beektu haali nanti. Ilmaan gandarraan nan qaaneessini maaliin mana nagala gandi kun? Eessumoon akkanatti jaartiin isaanii us dantaa isaanii jetti isatu. Dantaa isaanii jetti. Muka kanaanii mudhii tana si kutaani. Dantaa isaanii jetti hasa. Us. Us. Maali mana nagala gandee kun? Biyyaa wajji wal nan horku deemti dhaabbadhu afaan. Sun saliilaan namni maalu maal naan jedhamee ajooytu maqaa xiqqeenyaan naa buusuu deemtu immoo buleettuma xiyyisanii yoo ijoolleen tun ol deemtee miti. Hay maaltu dhaabbatame? Hay guyyaan kan quba na kakkeessi takkaa ishi galata hin beekneen salee. Hay ana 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 Bismillahirrahmanirrahim. Dhugaame. Hay. Oo Saadiq! Saadiq eenyu? Dhiiroo firii zayitunaati moo maangoo ooyiruu keessa kutan? Waay aanaa waay waa lama dhabduu na godhuuf ijoolleen. Oh, no, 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 no.